Nama diin baratee Rabbi jaallataa, muka jaallataa, citaa jaallataa, nama jaallataa, hunda jaallataa. Ilmi baradhaa, ilmi baradhaa barachuun gaarii. Ilmi baradhaa barachuun gaarii. إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan keenya kakaalii, obboleeyyan jajjaallatamoo, arraan tana mee waan inni irraa isinii dubbachuu deemu العلم, beekumsa waan jiru irraa hin dubbachuu deemu. Darajaa beekumsi qabu, darajaan beekumsi qabu, namni tokko waa barachuu hin qabdu, darajaa akkam qabdi? Obboleeyyan, ilmi namaa wani nama taheen barnootaan. Namni uumaan beekne waa naman jaa. Wani namni nama biraarra caaluun, wani namni nama biraatirra darajaa qabuun, wani namni horiirra darajaa qabuun waa beekuudhaan, waa hubachuudhaan. Yoo haa takka hin beekne nama jaamuun ni ulfaata. العلم, beekumsi, نور, ifaadha. والجهل ظلمات. Wallaalee dukkana jiru. Dukkanaa fi ifni walli qixxaawa? Abadan, yoomiyyuu dukkanaa fi ifti waliin qixxaawa. Akkuma dukkanaa fi ifti waliin qixxooyne, wallaalaa fi beekumsi waliin qixxaawa. Duba Rabbiin Quraanaan dubbatee takki jiru: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Warri waa beekuu fi warri waan beekne wal qixxaawa? لا يستوون, abada waliin qixxaawan jedhu Rabbi. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Bar Rabbuma sodaachuu tanaaf namni Rabbi sodaatu gabroota Rabbii irraa warraan beekumsa qabaniitu Rabbi isaanii sodaataa nuun jaa Rabbi. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Argite, namni Rabbumaahuu sodaatu, kan Rabbii fi eeggatu, haqaa Rabbii ofirraa eeguu danda'u, nama beekumsa qabu jaa Rabbi. Jaahilli akka jee hayyichi beekamaan Luqmaanul Hakiim: waan ulfaatu hunda ollumaan fuudhe, waan akka wallaalaa, waan akka jaahilaa ulfaatu takkaan agarre jedhe. Waan hadhaawu hundaa'uu numaan dandame, waan akka wallaalaa hadhaawu addunyaa kanarrattu takkaan agarre jedhe. Wallaalli hedduu hamaadha jechuudha. Kanaaf obboleessi kiyya, obboleettii tiyya, wanni sirraa feenu har'aan tana nuti waan biraatii miti: kaatee akka barattu, kaatee barnoota irratti akka tattaafattu, kaateef jijjiiruuf akka tattaafattu. Imaltuun jaan, namni tokko imaltuu yeroo deemu deemu tarkaanfii takka irraa eegala jaan. Imaltuu yeroo deemu deemu namni taakka jee eegala jaan. Karaa dheeraa amna kiiloomeetira meeqaa tarkaanfii takka, takka, lama, tana meetu tanaan fixatu. Gaara guddaa dheerinni isaa asii ajaa'iba jettee akka urjiittiif gubban laaltu, fagina isaa ajaa'iba sitti ta'u, tarkaanfuma takka lama jetteet gubbaa sanarra baatee chiigan laaltatu. Atiin har'a wallaalli si jiru abdii muratin. Atiin har'a wallaala qabdus abdii muratin. Kayii waa baradhu. Ilaa yoom wallaalaan teessa? Ilaa yoom dukkana tana keessa kanumatti teessa? Mee kayii waa baradhu. Kayiif jijjiirime. Mee kayiif jijjiiruuf tattaaffii godhe. Yoo atiif hin jijjiirre, nama si jijjiiruu jira. Yoo ati kaateen tattaafanne, nama si tattaafatu jira. Har'a yoo kaatee alif jette, boru baa kayattu ifa agarta. Yoo har'a baa jette, boru taa kayattu ifa agarta. Alifii fi baa irraan tana ni dhaabbatamoo ciisaa kan beeyne, amata yeroo kanaa kan Bukaarii Muslim qaraatu if arguu ni dandeessatu. Yoo if jaarte, yoo if qabaatte, yoo alaamaa qabaatte, hangaan duniyaa tanarra jiru nama tahee jiraachuun qaba. Ani eegaan duniyaa tanarratti uumame Nama jiraate keessaa karraa olii ta'uu qaba yoo jette sadarkaan ati deemuu qabdu barnootaani. Yoo barnoonni hin jiraanne darajaa takka irra gahuun hin jirutu. Ilmoon tee taarraan tana barsiifachuu jirtu, wanni barsiifachuu jirtu dura dursoo ilmoo wanni gochuufii qabdu godhiin ati ilmoo teetiif dura dursoo godhuu qabdu barsiisuudha. Yookaan yoo ilmoo tee waan barsiifanne, yoo ifiifis barnoota irratti hin tattaafanne, karaan ati deemtu kun karaa hamaa deemu jirta jechuudha. Ilmi namaa ilmoon isaa waa barachuu fi ka dandeessu yoo inni waa beeke. Yoo inni nama beekumsa qabu ta'e ilmoon isaatis beekumsa qabaachuu fi dandeessi, barachuu fi dandeessi. Barnoota abbatti yoo mi'aayee yoo haadha yoo mi'aayee ilmoon mi'aawa. Darajaa barnoonni qabuu fi darajaa waa barachuun qabdu yoo fi haadha abbaan beekan ilmoon beekuu dandeessi. Ifii baratanii ilmoo fi barsiifachuun maali faayidaan isaa? Ifii yoo baratte ilmoon teetun haadha si beeyte abba si beekuu ka dandeessu yoo baratte. Yookaan akkuma horii teeti dantaa isaaniitiif na dhalan, dantaa isaaniitiif na dahan tasiin jettu taate jechuudha. Isa isiis jijjiirtee ifiis jijjiiruuf ati kaatee hulaa barnootaa seenuudha. Hulaa barnootaa dadhabuudha wanni sirraa eegamu jechuudha. Kayarraan tana quraana kaasi. Kayarraan tana barnoota gosuma jiru hundaanuu kaasi. Gara barnootaa irratti tattaafadhu. Jiruu tee jijjiiruuf tattaafadhu. Jiruu tee jijjiiruuf tattaafachuun kaatee barnoota irratti tattaafachuun jireenya keetiif ifaadha. Jiruun barnoonni keessa hin jirre yeruma hundaa'u dukkana. Dukkana keessaa bahuudhaaf tattaafachuu si eegama. Dukkana keessaa bahuudhaaf barachuun sirraa eegama. Dukkana keessaa bahuudhaaf hulaa barnootaa barbaaduu sirraa eegama. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam rabbiin akka jedhu qul rabbi zidnii ilmaa yaa ergamaa kiyya Muhammad mee na kadhadhu mee yaa rabbi barnoota naa ida ijii na kadhadhu jedha. Mee ilmii naa ida yaa rabbi je'iiti na kadhadhu yaa ergamaa kiyya jaa rabbiin nabiyyi isaati. Duba yoggaa barnoota naa ida ijii ijii nabiyyi isaatiin rabbiin jedhu nuti hoo maal jechuudha. Kayyaa barannu obboleessa kiyya kayyaa barannu obboleettiiti kayyaa waa barachuuf fiigi kay waa dubbisuu barbaadi karaa waa dubbisuudhaa tattaafadhu. Yoo ni filaalte man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fiddiin akka jedhu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam nama rabbiin khayrii isaan jaallate nama rabbiin khayrii isaan fadhe diin kanarraa waa isa barsiisa diin kanarraa waa isa hubachiisa diin kana isa hubachiisa hubannaa diin kanaa isaa kanna beekumsa diin kanaa rabbi isaa kanna nama rabbiin maal fedhe nama rabbiin khayrii isaan fedhe jedha nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf obboleessa kee obboleettii tiyya nu kaasi haa barannu kee karaa barnootaa irratti haa tattaafannu. Wallaalaan taa'uun yeroo hundaa'uu rakkina nurra fida malee hiikama nuuf hin fidu. Maamad Xaahir akka jee rabbi jazaa kafaluufi bara kanneen ilmii baratan biyya keessummaa mudatan haqa fiitii fi kan namaa haddaan hin beekne awaamaa. Namni haqa fiitii fi kan namaa addaan hin beekne awaama dhugumaan. Namni haqa fiitii fi kan namaa adda beeku qooda fiitii fi kan adda beeku nama waa beeku bara. Kanaaf kottume barnoota irratti haa tattaafannu haa jajjabaannu siin jaa dhaamsa kiyya gabaabaa kana kanarraa qeebalattu abdiin qaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.